Dabaluun si gaafadha. Qoy Akka nama qoy tokkotti amma qoy dabalmii hajoo siirisiin hojii haasa'e. waan inni haasa'u jiru eegaa fixadhee booda sirrii na hubata jee yaada. Waan inni haasa'u jiru dura na Laa hubadhu. akkamitti si hubadha ree dabbaal akka itti si hin dogoggoran deebin dabbaal keenya dhugan sitti masin jaaladha sin kabajaan Dogoggora beekta. miti. Sun dhugaa sitti Dogoggoran himaa jira. deebin. Qoy si sirrii Hayyee. ammallee na hubanne ammallee na hubadhu waan isin jechaa jiru. Wanni inni jechaa jiru wardaani jaartii pirezidaantii yookaan xaqalaa ministeeritii miti. Jaartii ustaazaatii miti. Jaartii qeessiitii mitis. Wardaan fe'ama sana nama asirra jiru ee nama asirra jiru. Daabboon wardaa yoo gabbaate gatii qaba gatii guddaa qaba. Gabbahuun wardaa daabboon sii naamusa dhabuu takka akka dhuunfaatti isii xiqqeessuu danda'a malee ganda sii gosa sii Oromoollee waan xiqqeessuu hin qabu nama dhuunfaati waan ta'eef. Yaa karaa Ammoo gabaabatti beektu ammoo wanni guddaan Okay. maali raatiya Qoy mee irkoo raatiya gistaka wanni guddaan irkoo qoy mee gistaka irkoo qoy mee irkoo jee qoy. Wanni guddaani raatis ni beekta, zabana jirru beekta, jaarraa jirru beekta, bara jirru beekta. Amma akkaan yaaduu fi akkaan dabbaal akka dhuunfaa kiyyaatti daabboon gatii dhabeera. Daabboon expired, never expired no. Amma daabboon dadhabaa ta'ee daabboo jechuun waan binne waan gatii dhabee mul'ata. Qoy egaa Hayyee. si xumura. Okay Si amma xumura. dabbaal laali Amma hin fixattu dabbaal akka hin fixanne siima dhaggeeffadhu. Amma teessan bira keenyaniini booniyyee kaleessa arrabsaa turte teessan bira geenyaniini gatii dhabdee muxxeen. Teessan bira keenyanii guddina gatii Goobas dhabdee. goobas qoy isattiin si deebi'a. Waa'ee No, booniyyee no, qoy egaa siif hima, qoy siif hin hima, jarjarin qoy ammallee. irkoo qoy nan na sirreessa fi. No. Irkoo Waan qoy tokko jira. sirreessa Waan fi. akkasii waan siin galiin tokko jira. Ta'inni beekaa irra ciisu jiru. Yes, rakkoon qabu naaf hiraa walumaa na paartii kiyya bakka isin deemtuuf hin beekamu mushkila. Haa deemtu yes. Hayyee. Prime ministeeraatii miti jaartii sheekaatii miti siin jee maal jechuudha beekaa? Raa'aan afran Annan beekaa qoy ree. Takkaa gabbaatee afran qalloo jettee afran qalloof quuqamtee gaafa nuti qabsi. Gaafa nuti qabsoo goone. Paartii kiyya qoy ni hubatti ilaali raa wanni jechuu barbaade Qoy amma bara nan fakkeenyaaf beekaa nan beekaa qoy ittiin nufu deema qoy reeti mee na of na of na of laali dabbaal wata akkasii min sirreessa dhaggeeffadhu waa sirreeffadhu. Dubbadhu dubbadhu. Wardaan intala franqalloo ta'uu namni hin beekne hin jiru itti boonaa turtanii Intala akka Franqallooti wardaa isin? sana faa qabne itti dhaddataa turte. Wardaan intala Yes, Franqallooti? intala franqallooti wardaan intala Muu nooleeti. mushkila muu mushkila aadi okay hayyee hayyee hayyee. Immoo deebi'anii wardaa alaatu jecha kun wardaa alaa jaa kun wardaa noo ishiin immoo wardaa noo jettee deemu turte garuu wardaa alaati. Amma Okay, muu dhibbaa mushkila. dhibbatti wardaa Akka 12 hundatti alaati. uummata. Hayyee. Immoo ati amma bara keette hudduu nu biratti gatii hin qabdu. Hudduu osoo gatii qabaatu baatte kalee guutuu ati mataan kan kee fiidiyoo booniyya irratti waraabdee wanni irraa ajandaa godhatu turte. Deebi hudduun akka Oromoo kutaa 11tti katagabbaate gatii hin arganne na amteenya tun tana ammoo faayidaan qabdu jettee tanaa cufuu barbaada ta wardaan oolee. Eeyyoo Maal goobas jechuudha yaadni keenyaa galee maal jira. gabbaatee irraa naasayin. Yeroo takka naa deebisi Ay. hayyee. Laali wanni Na takka ambaga wanni hubachuu gabbaatee qabdu. jechuu kan keeti. Qoy Haa rakkoon qabu. gabbaa ture. Waan itti hubachuu qabdu jira. Duraan dursee fiidiyoon wardaa gabbaatee jirti fiidiyoon guutuun ani isaaf ragaan qabu. Ati amma fiidiyoon Ee gabbaatee. fiidiyoo guutuu ni qabda amma na arguu dandeessaati. Gabbaate fiidiyoo guutuu gabbee keessa fiidiyoo Ayyee. misajiraan si erga booda gisa sirra na gaafadhu anaa miti yoo Okay, barbaade qabadhu lakkoofsa kiyya. booda argee bira dhaqi Lakkoofsa kiyya feesbuuka achi irra dhaqi deem fiidiyoo wardaadhaa qaama Lakkoofsa kiyya guutuu achi lakkatti shir jettu tana jira fiidiyoo wardaadhaa tiktaak irra feesbuuka irra Lakkoofsa kiyya feesbuuka si irra dhaqi. Lakkoofsa kiyya si kaa'u. Lakkoofsa kan kee tiktaakii keessa naa barreessi booda gisa sirra beesiif hin erga. Fiidiyoo ishii guutuu ishee akkatti shaawara keessa shir jettu tana. Screenshot godhadhu. Comment kiyya si barreessee jira lakkoofsa kiyya koodii qatarii wajjin screenshot godhi. Amma lakkoofsa naa laaffisi. Awwanni si jechuu barbaade wardaan ulee irraa maan dubbatin maaf viidiyoo irratti waraabini. Wardaa Rahaa carraa naan wardaan lakkoo olee marakatti jira bara. narraa qoo carraa Marakatti jira hin bara. ammallee bakka akkasii sirra dhaggeeffadhu qoo ammallee wanti sirra dhaggeeffadhu dabbaal keenya dhaggeeffadhu ilmoo waayyoo ammallee fiidiyoo wardaa barbaadde eenyu bira jirti beekta galuute san bira leensaa eenyu gooticha argee deem gooticha argee mana banatee achi haasaa jira deem isa bira gooticha hundaa argee dhufee Rahaa waan ishee takkaan si akkatti gaafadha. shaawara akkatti shirtat. Rahaa mana keetiin jira biraan. Deemuus hin danda'a taa'uus hin danda'a inni rakkoon qabu. Warda ammaati rahaa ammaati. Kun mirga kee. Naafisi wajjin haasa'a. Ijjateetiin fiidiyoo wardaa taarmaa fi muxxee fi qabattu agarte moo nagarte? Kana na gaafatu maaltu fidee feesbuuk irra dhaqee Indeen nash amaan nash yaamaarri agarte moo Yeroo nagarte? anaatu argee anuun dhabireen jirti. Qoy fincila kiyya sittiin deebi'a qoy rakkoon qabu. Dhiisi fincila. Ni Agareetiin jira. erga si jeeti barbaannan keessaniin si Fincila ati erga agartee keessaniin jirta si erga dhugaadha. bakka ni Fincila ati agartee barbaaddaa iti. Rahaa ati Keessaniin si agarte moo erga. nagarte? Okay agartee iyyaan. Argeen. Okay, Arge galatoom. feesbuuk irratti argee gabbuusee hoo. Facebook irra agartee? Eh. Okay goobas Feesbuuk ayyaa irratti rakkoon. argate gabbuu fadheedha namaa gad lakkisee hoo. Ati Okay, amma wanta- dhaggeeffadhu. Qoy Rakkoon ati qabdu waan hin rakkoon ati dhaggeeffadhu hin qabu qabdu. barnatti La haasoo dabbaan. deebittee khutbaa masgiida hin jiru qofi kan hin dubbadha. No. Carraa sii kanneen si dhaggeeffadhee bar Hin dubbattee dubbattu fixatte re hin karaa tiyya. dubbattu carraan isin kennu re hin dubbattu akka Akkas hin taanaan dubbanne nagaan anas buli kaa. anas amara. Akkas taanaan nagaan Hojii buli kaa kan maal kee rakkoo nyaadhu. qabaree. Okay, ciao. Nagaan buli. Fiigi fiigi ni turte. Muudii yookaan muudii goggoytuutu na warri bahaa kumbannee qabatan jeen. Ta sheekaa garree, ta pirezidaantii garree. Ta ishirraa anaa sun sun dabarte. Har'a guyyaan ka Ay, namni galaanni fuudha. Guyyaan ka wardaan ooleeti kotta. Warri hudduu wardaan oolee bakka barbaaddan buutu Harargee bakka keessannatti buutu kotta. jaabar. Akkami sila Maal jechuudha? shaawara seente moo tiraasira teesse? Dhage waan tokkoon isin hima waan tokko ijoolleen afran qalloo Shaawara seente waan shaawara. takkan isin hima waan takkan Ay. isin hima. Nuti ammaan tana Wardaan fincilaan famous isii akka ituudha Oromootti famous. fincilaan isii ituudha ilmi ituu carcaris ituudha ra'aan isii ituudha. Galee dirqama maaliifi namni bakki jireenyi namallee wal dhabaa bakki dalagaa namallee wal dhabdii namni kan yeroo qabuu fi shaqasaa Kanaafuu taaptaap godhaa warri jajjattan hojii keessa jala warri hudduu barbaadanii isiniif ergina. Fincilaan waa'ee dhimma carcar tokko duula carcar irra baname tokko gabbee dubbatee jechuudha. Dubbachuu danda'ee dubbatee yoo ilmi ituudhaa dubbachuu dadhabee ilmi ituutis ilma ituuti fincilaan isa ilma ituuti. Amma akka dabbaal jeetti waa'een wardaadha isa laaffisee ilaale maaliif laaffisee ilaale na fakkaata akka ilaalcha kiyyatti miciyyoon tun dhugaa dubbachuudhaaf waa'ee gosarraa isin dubbattu afran qalloo jettee gosa biraatti isin abaartu. Kanaaf warri gartee afran qalloo taatanii nu wajjin gizee nuti gartee duula bannu gizee nuti gosa biraa abaarru nu wajjin abaarree nuti dhimma ittiin qabnu waan jiru agarsiisa amma yaadni isaa. Kanaaf Laali dhimmi isaa akkasiiti dhimmi isaa akkasiiti irkoo sambichaadha iteer irkoo sambichaa amti bara akka jedhan isaanii wardaan takkaa nu himatteen beektuu jee bar tokko amma maal jedhee ilmi dhaloonni tokko wardaan intala Haasofummaan isaatu bar calqee gabaabumatti dhalattee isaanii barii bar. haay Haasofummaan isaatu eegaa calqee dhalattee nuti minaa intala sheekaa miti. Baalli naasonni isaa sanu maree Harargee bakka buutuu Harargee bakka buutuu gosa bakka buutuu wanni Intala yoo saniimi. intala sheekaatii miti jechuun isaa yoom isii Caalaa Oromoo tokko loqa caalaa Oromoo dubbatteedha. Kanaaf ijoollee lafa Eegaa barre bakka saniif deema barinni bakka nun buutuu teenyaa miti. Yes. Qowa amma dhaggeeffannaa Ani immoo akka yoo Saniif deema bar jala barree jira. adeemsa. Adeemsa mana waa wal dhaggeeffannu amma adeemsa kana isin sirreessa. Fiidiyoo wardaa daqiiqaa 2 isin gaggarsiisa. Sheer godhaadhaan namni haa dhufu. Warri fiidiyoo ilaaltan ishii akkana dhaabbata harma gurguddaa kan handhoora gaddeeffatte. Isinii galee sheer taap godha. Manaan dhaadaa baasu. Bu'aa kanarra ishumaa jira sheerin barbaadamtee namni. Warri Dhiisi dhiisi as baasiin amma kun nuti biraatiin ni haasonna. Fedhu keessan erginaafi. Ni bareeddi qaalittiin qaama ni qabdi. Keessan nutti dhufa. Hedduu takka Keessan das nutti dhufa. Qaamni ishee hedduu bareeda garuu wardaa hedduu bareeda qaamni isheedha hedduu bareeddu Mucaan wardaa. barraa ati viidiyoo kabiraa irraa keessaa malee bara ooyila hundi harmarratti fireeteef shukumtu hundi jiraachuun ol bara. Zayitii jechuudha. Ee akkana jedhu. Kun waan ofirra dibatee Ee kaawwan jira kashaamboo kana wanni irra neetee ifra riidu jira bar. Harma guddaa kana. Ergadha warri seenuu Viidiyoo barbaadan. guutuu na bira jira. Wallahi. Mijoo warra Ni magaalaa. hootii hootii hootii. Fincila. Fincila akka sannuu erge hasannuu erge. Wallahi mijoon ni Fincila akka hootii sannuu erge wajjin. rabbi jin. Isiniif hin Mijoo arginu. mormaa gadi salliita guutuu bira Fincila nu erge. Jinniin bar fooloo kumaan naagaa isinin garsaa Hai. jiranii bar. Jinni Salliita kana huditti neetee akkatti riidoo qaalittiin harma mataa kana. gad deebiftee bar. Akkatti yaamti qaalicha akkatti yaamti bara. Dabbaal bara amma malaa dhibee bar Bara mana hirriibatti bara yaa namaatu keessan waan jimaa si bin ergaa naa ergi jeeni. Bar kurfaa hirriiba bar faraqaa jimaa koottu jeeni bar akkatti bar shaa ittee bar zanaa fataa ittee bar wajji raftee quuftee kaatee ishii shaawara seente irraa wadii baalageen kun arsiin diinaamillaan qabdu ishiin akkamitti arsii bireet harar bira waan dhaqin. Hai wardaa guyyaa san jimaan qamaane odo jimaa qabaate akkanan taatun shoo godamtu jimaan qamaane wardaa Akkana guyyaa san dhugattuu hin qamaane guyyaa san wardaan naa beeka. Wardaan guyyaa san hin qamaane hin qamaane. Guyyaa Guyyaa san wardaan hin qamaane. Mee warri wardaan guyyaa san qamaate jettan lakkoofsa tokko barreessaa guyyaa san qamaate wardaan hin dogoggortu jettan. Mee kam jettan? Amma salaamu alaikum. Hin qamaane osoo qamaate Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. lulluqataa wanta takka jalaan baatu sana Akkam qabatan nagaya. dubar. Wardaan guyyaa san hin qamaane Amma maali wanti burtukaana fakkaatti mee asuma isaa ilaalla. Laa ilaaha illallah. Burtukaana fakkaatti ishee koobbilinki yeroo Tikeeta 100 kabaluu godhuuti. qabda gaa laalu osoo laalle Koobbilinki dura. koobbilinki godha koobbilinki godha koobbilinki koobbilinki godha. Maashaallah maashaallah. Namatti hin ta'u miyyoon qaama bareeda qabdi. Aboo qabni si waan Koobbilinki godha wardaan hundum. Ta'uma nyaatan odoo fee odoo gartanii miti ijoollee bisii bilchaatte fakkaatti bisii bilchaatte. Bisii No, bilchaatte fakkaatti wardaan. viidiyoon armaan TikTok irra deemti bar. Taan barbaanne malee. Fiidi. Ati harmi gabbaanaan Hooga. Hooga hooga. Anuu takka itti Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Anuu kaafanna kaafachiitti jira. Viidiyoon finci qabatte baabeta kafachiitti kun. Anuu itti kishibdeetu dhufe. Namni jaartii gurraattii qabu yoo wardaa garee ishee dana bakka. Ee wallaahi billahi. Akkam jettanii sirriitti ilaala sirriitti ilaala sirriitti ilaala Ee wardaa. wallaahi billahi. Asumarraa waan nama dhibbata akka shaana guuttadhaa isiin. Bakkarraa himan hin qabdu isiin. Ee No, haya. gandi gadii too. Gandi Adam. Gama gadiiti. Ee ganda Adam barbaade. Ganda adamees gaa fuudhii ilaala kaa'ee dhiiraa meeti. Amma akkam jettan dubbii sana amma akkam jettan wardaan amma miskiintittiin amma jette qaamni biyyan bareedu Maqaa jette. nama galgala walaa walti beektan misoom meeshaa. Yoo inaafaa taate malee daafirraa dhiisaa jiru. Kootu jala taa'i boobbo. Darbi. Doo baru. Seesaa Waan biraa sana fi waan biraa teela fedha. Ishiitu gurraatti dha tanaaf akka godhatti. Fuudhii ilaalee. Akka jette doo baru doo baru akka jette baru qaamni kiyya diimaadhaan garre waan hin fakkaadhu hin garre Tun doo baru. Ta ishiitu gurraatti bar ishiin gurraatti dha. Habiibti. Bocoltittiidha. Ni saalee bara namni saalee nama ajjeesaa irraa tanarra keessa. Dhagaye isin waa'ee daabboo nurra beekti mee ammaan tana nuti akkanatti ilaalee kiiloo hundi isin mizaanee meetira hunda mattaree beekuu jira. Waan daabboo nurra beektii nutti himuu feeti. Nurra beekti nuti nuti ammaan tana. Hagam keessa fagaattii hagam keessa bal'attii nuti namni nurra beeku jira. Amma wardaan noolee nuti akkanatti miila kanarraa akkatti ol laalletti beena jechuuti galee. Wardaan qaama ni qabdi garuu immoo jinjimaadha qabdi. Jinjimaa ni beektanii? Kaga dinqitu sani. Naaf beeka ijoollee Jima baadiyyaa qabdi. keessa. Nin beeka nin beeka. Taa'ola daldala akkatti moggaa keesseetuma gaa. Tap tap koobbilinki share godha Oromoo koobbilinki share godha share godha. Hin beektu ati muttee hin malee maaliif bitaa? Wayi wardaa bara laal shaawara seentee qaama hunda dhiqattee barfataa isaa hojjetee bar laafuma olaa mataa jiidhaa kana lakkistee laafuma olaa shaawara hunda seentee bar Ay feemasa gisee shaawara laafuma. Takka raftu Wayi akkas wayi taanaan. wardaa wayi wardaa wayi wardaa wayi wardaa miskiintitti miskiina wardaan oolee wallaahi itti roorrifte Oromoo Dubaay itti deemtee roorrifte. akkasitti Akkana nyaata taate deemtee. yoo. Dubaay deeytee gaa maallaqa barbaade namni akkamti maallaqa ajeemee akkana Egaa ta'ee Dubaay shaawwata deemtee waan akkatti wajjin naa deeytee zanaa fataa wajjin jette zanaa fataa wajjin jette firraan dhiistu fataa jettee dhumattee aan gaafa Dubaay san akkatti shawwadeera arusiin ishiin bara akka kuu akka makkii sanitin akka makkii sanitin arusii janaajjanee arusii warqii naa bittii habiibtii makkiin ijoollee cirootii bara hariifa ijoollee magaalaatiin beektu makkiidha makkiin amma ijoollee kaayirooti bara fannaana. Tap tap shop shop godhame Akkana. gubanne nuti. Caalaa Oroogaa. Hoo waan ofii gaa inni waan feemas ati ta'e wayii ala jirti waan ofii. Waan ofii kootu yaade kana dhufe. Waan ifii mee. Haadha faate waan ifii tante wayii Waan ofii jala kana jirti bara. Haadha faate. Jirti. Waan ifii tante wayii jirti. Tante wayii jirti yaa haadha faate gaa kunoo qaama Laa wardaa taate nu bira jira yaa waan ifii wallaahi waan ifii. Haati faatee warakkette gize quba ifne Waan ifii faamee siin keessan akkana taate haa. Oromoo gize quba ifne. Eegaa oh my Haati god faatee oh my akkatti god jaa jettee bara akka namni isin hin beeknetti. Oh my god jette haati faatee wanti itti na gammachiifte. Giliffaa haasaa itti giliffaa. Haadha faatee wallaahi gorsa kan Eegaa akka namni isin hin beekne fuula dhuunfadhaadhaan Ingiliffaa isaa Akka namni isin hin beekne Ingiliffaa isaa ittiin bara 2022 keessa ilamanne ittiin rabbii jaadhaa maqaan hin balleessinaadha Eegaa. Ingiliffaa isaa ittiin. Eegaa duuba kafuula fi qaamni isaa mul'atu akkamitti Ingiliffaa hasaare. Waayee haadha faatee haadha faatee silaa waan kana gorsa kana otoo wardaan olee gorsitee maal qabda mee haadha faatee maa ittiin himiyyaa haadha faatee wardaan hun Waa akkatti dhugatti maallaqa yaa. jechuun namaa wanni uteela dhayitti miskiintittiin Haa waan wallaahi ofii haadha silaa faatee wanni gorsite haa ogaa. wayi. Ah. Ingiliffaa isaa Malee- ittiin fuula keessa irra fooxaa kaadhaa ittiin akka namni isin Akka malee taate shaaxirri wardaan. shaaxirmaa dhafaate fuula keessa irra waa kaadhaa ittiin yeroo waa daleeydan. Awwa bar ni shaaxiraan jee qaalittiin bar hin shawwadamtu bar. Warri wanni bara dheeraa akkatti ishiin taa'uu jirtuu fi barsanii feera. Haadha faatee garuu dogoggora kana egaa ijoollee arsiiti kashiitaan dogoggora illee wardaan hanqina ilma arsiiti jani. Ay, way, ay, ay, Arsenaal tunis ajaa'iba qabdi haadha faatee. Wallaahi Manni keessan isheen tartiiba tuqattee maa ajaa'iba. kenni waraabee wajjuma raftee kaatu. Wajji warafteen kaatu mee miskiintittiin hagin irraa oromumaa iddime ilmi haraam kun kaameraa warra Dubaay irree kaameraa mana keessa kaataniiti irraa Haganni dalagan wajji arsiin tuqattee. Mee akkatti Awoo yaa ergattan maal ijoollee. natti muwaatan mee namatti namni dila kun ergatee jira ta'a maal natti muu deemtan Welcome kottaa ol back. seenaa yaada kana daayyee. Wuxoota wal kannaa yaada Warri kana warri daabboo gartanis. Yaada kanadha warri daabboo barbaadan keessan filee fooloo na godhaa keessan isin erga warri daabboo wardaa agaruu barbaadan harma wardaa Fooloo diimaa godhaa kana isa kirtiyaana keessan isin ofirraan erga qabdu. daabboo waa tak yaa abbaa kaa. Qaalittiin araba fakkaate moo waan ta'e? Araba deemte araba kaalisa. Araba. Maal gaafa biiftuu ituu kudhanii jaartii teessan laaltanii jaartii biiftuun akka ittiin gizee gara fuukaatan qaama keessa laalaa dhagachiisaa ittiin jaartii kun sirrii gochi. Akkasitti namni beeka biiftuu miira keessa Egaa galite. ootis Miira keessa gala. Ta biiftu efa Kottaa biiftuun gadhiiftee bar namni bar jaartii fuudhu jibbee bar kun kan ijaazallee buutee bar kun. Hudduu teessan akka boolla hattuuta. Hudduu teessan Daqiiqaa akka 4 boolla hattuuta kana tolfadha. Daqiiqaa 4. Viidiyoo daqiiqaa Daqiiqaa 4. 4 yoo anuu kishibitti keetin dhufee bar sirra rafee. Laa ilaaha illallah. Fincilaa balleessite. Yoo dhalaan noolee hundi Fincilaa akkasuma taa'e. balleessite. Wardaan ala. Dhalaan noolee hafuun nu wardaan khalaas. ala. Nooleeti wardaan ala wardaan nooleeti ala wardaan ala Wallaahi. wardaan noolee miti lakki. Wallaahi wardaan ala. Noolee miti wardaan haati ishee dubbatte malee Daabboon wardaa goroo akka alaati. qaamaan kennu marga. Daabboon akka qaamaan kennu garuu. Fincilaa deeqaa 4 taanan bareedduudha qabsi. Siboo isiin tun an qulqulluudha jaan baane dhiiroo Aboo isitti akkana daqiiqaa taate. 4 baanaan bar nagaa akka ishii itti jettaar. Ee jarjarri hin jiru deeqaa 4 taanan suutuma kishif jetta. Jarjarri maal jira uummata adii maal goonoo googil hin seenu. Waay gubadhee rabbii biyya gubadhee. Waay Oromoo waay Oromoo. Bakka shamarran Oromoo kunillee bakka jaalalaan rekaardii cabsanii jiranii dhiisi. Kanaas akka addunyaa Awwa irratti jaalalaan beekamee rekaardii nuti cabsanii jiru. Googiliin banatanii Oromoon gisee namni Googiliin banataa jirre. waa'ee siyaasaa haasa'u hudduudha Bargaa gabbaa ni bitamti. Salaam alaikum. Bargaa raayyee ni bitamti osoo gurguroo googil banatanii Waalaikum irraa salaam fayyadaman. Salaam warahmatullahi Irraa bituniira. Nullee egaa Tawardaa tufaa sirrii follow kan. nu godhattan erginne maaliif calistanitti? Isiniif hin erga fiira asirraan gabbu'a. Jinniin dhufe laa jinni fiddee Ay, dhufe barri jinni kana fooloo godha. Viidiyoo dheertuu isaa qaba. Lakkoofsallee si ergeera Jinni gaa lakkoofsa ergeera. wardaa. Uumaa agdina asirraa gabbee siif erga namni Siif ergina, siif ergina. Siif erga jedhu. Ayya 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 Siif ergina mangistoota asirraa ayya gabbuun. ayya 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 mangistoota Taap ayya taap ayya. kobbini share Akka godha. Share godha share godha warri fetan. faranjiitiin mataa Ittiin cuqaasanami kunoo. Laala laala tafeemata Oromoodhaa tanarratti fedhii ba'a. Tafeemata Oromoo tana laala asirratti. Koodiin itti godha. Seef godhadha. Koodii Ooyye, turadha ooyye. koodii turadha. Nan mala bakka qaqaan hin xuyinen kaa'u deema. Yoo Bakka qaqaan hin xuyine. Yaa? Bakka qaqaan hin xuyinen Koodii kaa'u itti deema. godhadheetiin hogga nama bira dhaqullee kana dhaqee na jalaa nayine. Hogga magaalaa dhaqellee. Oli Caalaa baadiyyaatti Oromoo tokko jedhe. beekum dubbatu oole. Caalaa Oro kootu gaa caalaa Oro maaliif ustawoo maaliif diidda kootu dubbadhu gaa deengata kati gabbaate. Caalaa Oroodhaa wanni jiru reefu mana leensafatti. Dhiisu. Raahaa isin hin dhiisu ijoolleen carcar waa isin gabbeettee nu rarrabsaa turte kootu gaa caalaa irra gaa isin hin dhiisu raahaa nuti ijoollee biyyaati waan takka. Raahaa yoon isin dhiisu. Natti Kootu kootu jeenga. Kootu jeen. Raabsa raabsa Ahmadu nu Umar. haa du'aa isin goon wallah. Ahmadu Haga Oromoo haasonni ergeetiin hin yagu. Saatuma ta'a. Kottaa asumarraa yaa. Haasaa. Dabbaal yaada si hafe. Awni toltii Dabbaal bara akka jiru wardaa dabbaal akka jiru dabbaal akka jiru wardaa dhala. Akka ijoollee Wardaan akka dhalaa takkaan suuqitti dubbanne. illee beektaa dukkana keessa teessee waraabne Kottu gaa. qaalittiin. Ifaa guddaa kana ifitti ibsitee ilaali. Ifaa bareedaa kana ifitti ibsitee ilaali. Fiiltara ifirra keessee waraabdee miseenjara ilaali. Fiiltara ifirra Ay keessee biyya arabaatiin fiiltara ifaan biyya arabaa bara akkasumatti waa mul'isa. fiidiyoo fiiltara miseenjara ifirra Godaa keessee gamana gamana gubbaa fi jalaa fitti. Sanuu ifaa diimaa. Ala. Saatiyyoon borda. Ajaa'ibaati. Diimaa ifa. Ay chaappaan chaappaan kee chaappaan muniiraan jettu sun ni qabdi kam. Irree kanarraa qabdi dha. Harkarraa qabdi. Harkarraa qabdi. Irree kanarraa qabdi. Maqaan isiidhaa Taalibaan. Irree kanarraa qabdi. Taalibaan la Aboon Taalibaan. Aboon raus. Maammadoo mazraadhaa maal godhata ol seenee. Maa heek bira ol seentan. Usha. Wayi nama eenyu sabbarsiisa wardaan oolee eenyu wardaa 12 alaa eenyu sabbarsiisa amma ijoollee alaatiin sabbarsiisamu. Mee eenyu sabbarsiisa miskiintitti mee eenyuma sabrii fi maana Haa jaa dhugatti mee ogaa. booyina hin booyina gaa hin booyina ijoolleen alaa hin booyina ayizoo shagaree Hin booyina, hin booyina, ayizoo hin booyina Taranyaadha, maali hin taranyaadha. booyina ijoolleen alaa Isin dhiifti. taranyaa. Wanni keessan eenyu guddaa keessan illee barasuma jira. Wanni Taranyaa dhagaa yeroo eenyu eeggattii. guddaa keessan kana irraanfattanii way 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 way. Eenyu Gaafa asi marroo qaalichi sun? gabbees marroo gaafa gabbees aboo marroo Gaafa wanni sun kan damiin maarreen sun gaafa gabboosayyoo. Seeti ilma itumaatu keessa darbaa oolu. Qabi ka darbu sila miqqeenya darbaa miqqeenyaadha. Amma mee maaliin jaammeen amma mee Ifumaan maaliin gad darbaa jennaan ifumaan deemaa wal fakkaata saba kan qabne. Mee maal jennaan nuti amma mee maal jennaan. Eenyu si gaa wanni sun hamdiyaa dha moo kami gaa qaallichi isaanii guddaan sun illeen kariyaa kana akkasii dhalaa namaa irratti rirrigatu sun sirratti ol baasee. Eh? Waa nu darbuuf deemte. Nu darbuuf deemte meeshinis. Haramaayaa haramaayaa Ayi haramaayaa warda. haramaayaa. Hunula haramaayaa la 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 haramaayaan kunis akkana jedhan miila. Haramaayaa. Haramaayanis qaalitti takka afaan kanatti fixee siree haramaaya la. Mee bal'isi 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 mee nu guddisi mee nu guddisi. Aboodhi. Ibga kaa'u deemtaa dabadhu. Hai. Hai. Mee Haramaayaa. bal'isi bal'isi. Mee guddisi La haramaaya la. guddisi guddisi guddisi. Haramaaya isaanii la. Haramaayaan haramaayaan Meeshaan viidiyoo mul'atu isaa siraa meeshaan mul'atu haramaa. ni jirti viidiyoon isaa bara 2023 bira jirti viidiyoon isaa miiciyyoo takka gad lakkise miiciyyoo umbannaa takka jalaa baasee gad lakkise isaa miiciyyoo warra shaata miiciyyoon tunis intala alaati ta'in hojii rafu jirtu intaluma alaati intala alaati miiciyyoon tunis ijoollee ala keessallee abbaadoo jedhan miiciyyoon tun. Wayyoo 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 wayyoo. Haya. Rakkannee bar. Wayyoo wayyoo. Sanuu bar maqaan isaa bar marroo bar marroo keenya jedhanii marroo akka marroodha bar maqaan isaa. Wayi waan linkiin irra fidee kopi linkiin irra Warra fidee. kan jedhanii goota isaanii. Daan viidiyoo Har'a tanaan Waan biqilaa linkiin irra ibsaan fidee. keenya ibsaan keenya tokko maali jira dhiiroo? Waan linkiin Taaptaap irra godhaa fidee sun jettanii to'annoo jedhe taaptaap godhaa taaptaap godhaa koppileetti godhaa. Kopi godha kopi godha ilmaan zinaa. Dafa waan Wallaahi linkiin hin irra beekne gaameen ilaala boodanii haa hin dhufne laayifiin seenne inni.